بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleen، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuni sagantaa keenya gartee 40 حديثا في الصوم، waa'ee soommanaa, caaloommina soommanaatiin wal qabatee, akkasuma gartee ahkaama garii ka soommanaa wal qabatu, wantoota soommanaan gartee walitti hidhaa qabu hundaa'uu hadiisa 40 sagantaa keenya إن شاء الله eegalla. Hadiisa tokkoffaa، الحديث الأول، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilma Cumar, Abdallahi ilma Cumar ibn Khattaab رضي الله عنهما، isaan lachuutu irraa Rabbi haa jaalatu, akkana jaa duba: قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii akkana je'ee: بني الإسلام، islaamummaan gartee ni ijaaramtee، على خمس، waa shan irratti: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Haqaan gabbaramaan Allaha malee akka hin jirre ragaa bahuu tokkoffaa, akkasuma gartee Nabi Muhammad ergamaa isaatii fi gabricha isaa ta'uu amanuu. وإقامة الصلاة، salaata gadi dhaabu, gartee arkaana isiitii fi shuruuxa isiitii fi wantoota salaataa guuttatee namni tokko salaata salaatu qofa hin jenne. إقامة الصلاة، salaata gadi dhaabu. وإيتاء الزكاة، akkasuma gartee zakaa kennachuu. وحج البيت وصوم رمضان، hajjii gartee umurii teetirraa yeroo takka hajjii godhuu fi akkasuma ji'a Ramadaanaa soommanuu jee. متفق عليه. Hadiisa kana gartee Bukaarii fi Muslimtu gabaase. Hadiisa tokkoffaa gartee kadarsii keenyaa 40 حديثا في الصوم، waa'ee soommanaa fi caalumminaa fi wantoota soommanaa wal qabatu irratti hadiisa 40 eegallee. Hadiisa tokkoffaa kanarratti gartee maal barraa? Hadiisni kun asaasa gartee amantii teenyaati. Wanni inni irraa dubbatullee amantiin islaamaa waa shan irratti akka ijaaramte. Waa shanan kanaa miti islaamummaan. Islaamummaatu waa shanan kanarra dhaabbata. Asaasa. بني الإسلام jee. Asaasa shanan kanarratti islaamummaan dhaabbatti jechuudha. Sanirraa tokko ji'a Ramadaanaa soomanu. Namni tokko waan shanan kanarraa tokko yoo hir'isu taate, namni suni islaamaa miti, islaamummaa keessa hin seenne jechuudha. Waa shanan kana gizee guuttate namni muslima dhugaa san ta'uu danda'a. San keessaa wanni hadiisa kana irraa barru shanaffaan soommana gartee ji'a Ramadaanaa kana soommanuudha. Rabbiin gartee warra soommana isaan irraa qeebalee, akkasuma gartee Rabbiin hajjiillee isaan waffaqu Rabbiin haa taasisu jecha. Hadiisni duraa kana fakkaata. Wantoota islaamummaan irratti ijaaraman irraa tokko soommana kana ka ji'a gartee kabajamaa amma soommanaa jirru kanaa jechuudha. Rabbiin سبحانه وتعالى warra amantii tanarra jiraatee irratti akhiramu Rabbiin nu haa taasisu. Soommana keenyallee Rabbiin nurraa haa qeebalu. Hanga hadiisa lammaffaatii walitti deebinu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.